Ergaa qabna kan biyyaaf ta'u tumsinee jirra mofarka. Kan ijaarametti madiiganne tolbutanne qabanne bakka. Ergaa qabna kan biyyaaf ta'u tumsinee jirra mofarka. Kan ijaarametti madiiganne tolbutanne qabanne bakka. Takka cabseef nu biraa hin hafne tottu qabna madaan nu dhiige. Maaliif eegame mudamni isaa ijaarama keenya inni diige. Kan nu sabjoonnellee dhugaadha abuuruun keenya sardiiwwanii. Kan nu jilchannu biraa hin hafne hedduu baqatee maamiltoonni. Lubbuun itti gaafatamni isaa inni harka isaatiin nu yeelalchee. Hin jabaatin hirreen jallinaa inni hawaasa keenya yoomse. Jennee si kadhanna Waaqayyo ilaalii gadduu saba keetii maanguddoota toora saamame maal abdanna topheechiteyooti dargaggoonni rakkoo dheessanii shamarrannis garbummaa jiru dhaabaa keenya of harkaa dhabne kan nu caaleef si kan jiru. Eeyyee si kadhanna Waaqayyo ilaalii gadduu saba keetii maanguddoota toora saamame maal abdanna topheechiteyooti dargaggoonni rakkoo dheessanii shamarrannis garbummaa jiru dhaabaa keenya of harkaa dhabne kan nu caaleef si kan jiru. Tokkummaadhaan utuu jiraannu tarka hamaan gargar facaane akka namaas kaayyootu qabnu tolaa tiksitu badda taane. Golool seenee maaliif muudame minni baatu garaa bineensaa. Icciitii isaas si qofaaf dhiifna situ beeka maqaaf moggoosa. Karaa dhaqeerra galuun fedhu imaltuun dudduuba isaa shakkee miiltoo biratti barbaada karaaf kennaa batuun bakkee xuraa'uu fuulaa walitti himaa gargaaruuf humna yoo dhabellee foolii keenya walitti urgeessi silaas eenyuun qabna siin malee. Jennee si kadhanna Waaqayyo ilaalii gadduu saba keetii maanguddoota toora saamame maal abdanna topheechiteyooti dargaggoonni rakkoo dheessanii shamarrannis garbummaa jiru dhaabaa keenya of harkaa dhabne kan nu caaleef si kan jiru. Eeyyee si kadhanna Waaqayyo ilaalii gadduu saba keetii maanguddoota toora saamame maal abdanna topheechiteyooti dargaggoonni rakkoo dheessanii shamarrannis garbummaa jiru dhaabaa keenya of harkaa dhabne kan nu caaleef si kan jiru. Odanneerra baay'ee balfine firummaadhaaf nama harka laalu. Jaallatamne yennaa jibbamne biyya lafaati waliin caalu. Utuu jennu qofaatti uummanne qooddiidhaan gartuu walammeessu. Otoo hin turiin ciranne nyaanne argineerra bu'aa galmeessu. Hin bareedu hojiif hin ta'u qubni tokkittiin qofaasaatti akka midhaan afaan simbira keessa gabbu'ee biqileeti. Kunoo har'a ofittummaadhaaf utuu qabnuutu liqeeffanne akka horii homaa bineensa gidduu galee gadoodu taane. Jennee si kadhanna Waaqayyo ilaalii gadduu saba keetii maanguddoota toora saamame. Maal abdanna qopheechiteoti, dargaggoonni rakkoo dheessanii, shamarrannis garbummaa jiru. Dhaabaa keenya of harkaa dhabne, kan nu caaleef si kan jiru. Eeyyee, si kadhanna Waaqayyo, ilaalii gadduu saba keetii, maanguddoota toora saamame. Maal abdanna qopheechiteoti, dargaggoonni rakkoo dheessanii, shamarrannis garbummaa jiru. Dhaabaa keenya of harkaa dhabne, kan nu caaleef si kan jiru. Hin abdannu, hin eeggannu nama harkaa, duraaf duuba rakkoo keenyaa si beeka. Olii achuuf si gararraa waan ta'u, sirraa eegnaa deebii garaa nu ga'u. Hin abdannu, hin eeggannu nama harkaa, duraaf duuba rakkoo keenyaa si beeka. Olii achuuf si gararraa